Har'ammoo gaaffii analoojii qormaata bara 2015 yookaan 2023 akka Awuroopaatti isiniif qabadheen jira. Gaaffii fuula argitan kanarra gaaffiilee afurtu jira. Gaaffii inni tokkoffaan maaltidha? Rainbow Spectra. Isa taanu immoo Constellation Dash jedha. A. Oasis. B. Star. C. Blue. D. Glacier. Jechoota jalqaba jiran Rainbow Spectra gidduu walitti dhufeenyi jiru wall to part kan jedhudha. Sababni isaa immoo sentence construct goonee yootiin walitti dhufeenyi isaanii kana test gochuu barbaanne rainbow is made up of spectra. Similarly, a constellation is made up of stars. So walitti dhufeenyi isaanii wall to part dha jechuudha. Kanaaf deebiin isaa salphaadhumatti adda baasuu dandeenya stars kan jedhu ta'a jechuudha. Inni lammaffaa immoo eyes goggles for heads dash. A. Belt. B. Helmet. C. Gloves. D. Necklace. Amma walitti dhufeenyi jechoota nu kennaman jalqabaa eyes and the goggles jedhu gidduu jiru protective material ta'uusaa nu hubanna jechuudha. So goggles protects eyes. Walitti dhufeenya kana fakkaatu kan qabu baarra isa jiru helmet kan jedhudha jechuudha. Because goggles protects eyes, helmet protects the forehead or head. Warri mootarii yookaan dogdoqqee oofanii mataatti kan godhatanidha jechuudha. Helmet kan jennu kuni so deebiinsaa baadha jechuudha. Inni taanu wildfire, deforestation, drought, dash. A. Thunderbolt. B. Flooding. C. Landslide. D. Deforestation. Baay'ee salphaadha jechuudha. Maaliifi wildfire leads to deforestation. Drought leads to desertification. Jennee walitti dhufeenya isaan gidduu jiru salphumatti adda baasuu dandeenya jechuudha. Walitti dhufeenya kana fakkaatu kan qabu filannoowwan ati ammadaatti kennaman keessa kan biraa argachuu hin dandeenyu jechuudha. Wildfirein ka'umsa deforestation yoo ta'e, droughtin immoo ka'umsa desertification ta'a jechuudha. Kanaaf salphumatti cause and effect yookaan cause and result isaan gidduu jiru adda baafannee deebisuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu deebiinsaa akkuma argitan D dha jechuudha. Gaaffii arfaffaarra ni jiru king, crown, archpriest, dash jedha. A. Script. B. Headgear. C. Whistle. D. Horn. Walitti dhufeenyi kana gidduu jiru king, crown gaafuma jedhu salphaa ta'e nutti mul'ata jechuudha. Sababni isaa immoo king wears a crown, just symbol of position, and archpriest wears headgear, just symbol of role or authority, person and a symbolic item worn jennee adda baasuu dandeenya jechuudha. Kanaaf deebiin isaa maalodha? Archpriest, headgear jennee kan warri qeessota mataatti kaa'atan kana jechuudha. Haala salphaadhaan adda baasuu dandeenya. Gaaffii analoojii bifa salphaadhaan haala kanaan hojjechuu dandeessu. Galatoomaa.